Kana guyyaa kaleessa hojjedhee garuu sagalee na jalaa qabe. Kuni mana madaamiti. Gola madaamiti. Viidiyoon asitti na cinaatti argitan kuni qoshaashaa gola madaamiti. Nuti maqaan arganne akka kaddaama jedhanii nu baasan daayimindii madaamii, warqii madaamii, warqii daayimindii jedhanii jarroodoo maqaan itti baasanii waan irraa dhidhu laala'a. Waan irraa qulqulleessinu laala'a. Waan isaan irraa kana hundarraa gadi har'a jechuudha. Egaa shamaar kafunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya irra taatan laayik sheer gochuun gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Egaa waa'ee viidiyoo kanaa guyyaa kaleessaa hojjedhee sagaleen kiyyaa na jalaa dhaabbate. Egaa viidiyoon kun gola madaamiti. Ijoolleen ala hojjettan baddanii, ijoolleen biiroodhaan ji'aan mana haaraa hojjettanii dhugaa Waaqayyoon obsa bichaa isiniif haa kennu. Ani wanna biraa isiniin jechuu hin danda'u. Gola madaamii jechuun dhugaan isiniin jedhan nama maraacha. Har'a uffatanii dibatanii kan nuti irraa miiccine kan nuti sokkosneef uffatanii yoo dhiibanii manni isaaniitis akkasuma fakkaata. Garuu manni isaanii kosii, qoshaashaa, ajaadha jechuudha. Sababa keenyan urgaanii deemu, sababa keenyan nama ta'anii deemu, sababa keenyan mul'atanii deemu jechuudha. Dhugaan isinitti himaa ani jechuudha. Baatii 8 biiroodhaan hojjedhe. Baatii 8 keessatti qormaanni ani qorame namni kamiyyuu hin qoramne jechuudha. Ji'a tokko ji'a lama hojjedhee mana san gadhiisee yoo mana biraan dhaqee hojjedhu dhugaa isin jedha udaanuma isaanii tan gadi hara jechuu nan danda'a. Qoshaashaan mana san keessaa, kosiin mana san keessaa gadi haramu waan xiqqaa miti jechuudha. Mee fakkeenya foosini fudhadhee yeroo tokko baay'een keenya madaami keenya wajjin ni baanaa ni deemna. Mana firaa ta'u, mana haadhaa ta'u, mana wayii haa deemnu. Mana sarraatinyaan hin jirre yeroo deemnutti manni sun akkamitti akka argannu beektu. Kushiina guutuun meeshaa bichaa, sooftiin bichaa, qoshaashaa bichaa, gara xiisii kiisii bichaa, kan asitti hunduumii hojjetatan asumatti gatanii, distiitti nyaatan asumatti gatanii, sahaanitti nyaatan bakki isaan qulqulleessan tokkollee hin jiru. Shintibeetiin ni qabu, kun hin ta'u, bakka baay'ee kan ajaa'iban jechuudha. Innaa nutu irraa dhiqee nama isaan godhee, nutu mana isaanii bareessa. Har'a manni isaanii dhagaadhaan bareedeef keechi isaa bareedaa miti. Manni isaanii akka fedhallee bareedaa oolu dhugaa ana bichaa ta'ee nama biraa bichaa ta'ee hin beeku. Bareecha jedhee yoo nan laalu tartiibni isaas ittiin tolu, haalli isaas ittiin tolu, keechi isaa hin bareedu. Dhugaa gizee tokko ofitti kan aara jechuudhaan bakka osuman hojjedhu osuman dadhabuuyyuu manni isaanii kun tartiiba naaf hin godhatu jechuudha. Deemee sanuma. Maal godhu alaa yoo dhufan caammaa baafachuun beekanii caammaan isaanii alaallee dhoqqee haruu akka fedhe isaa ta'u akkasumatti ol natti seenu jechuudha. Yeroo kana ani baay'ee rifadhaa. Baay'een aaraa. Baay'een gubadhaa. Natti dhaga'amaa. Baay'ee tokko jechuudha. Maaliif jennaan dadhabee duddaa citee hojjedhee gaafa immoo isaan akkasitti balleessan baay'een aara jechuudha. Komadiin uffataa kana ani tolchee dadachaasee tokkosee yoo seesise sa'aatii tokkoon boodatti kafanni irra dhaabbadhee sa'a 2 sa'a 3 tokko sa'a olee galchisuun urfattan arga jechuudha. Isaan nama akkanaati. Kafana takkitti fudhachuuf kafana muluu komadiinuu keessa gadi naqu. Caammaa takkitti fudhachuuf caammaa muluu komadiinuu keessa gadi naqu. የመጨረሻ ሰሙን ጲጲ nama jedha jechuudha. Innaa isaanuu nama ta'anii sarraatinyaan tun hojiin beektu. Sarraatinyaan tun akkas jedhu jechuudha. Yeroo tokko nuti maqaan nuu kennamee maqaa sarsirrii miti. Silaa haga kaddaama shaqqaanaa nuun jedhanii warqinesh, warqii daayimindii kana faadha jechuudha. Malee maqaan nuu ba'e kun sirrii miti. Maqaan isaan nutti baasan kun sirrii miti. Dhugaa waan meeqa isaan irraa gadi harree nama isaan goone jechuudha. Kana isiniin jechuun keenya garuu amma biyya keenyatti jechuudha. Mana baadiyyaa fa'aa hin beektu yoo ta'e biyyeedhaan laqallaqnaa, booriidhaan bareessinaa, hin tolchina. Mana akka isaanii guddaa qabaachuu baannus manni keenya achumatti qophee achumatti bareedduudha jechuudha. Yeroo ammaa kana immoo manoonni yeroo ammaa ijaaramaa jiran gosoota garagaraati. Manoota arabaa kana hunda caalee ijaaramaadha. Immoo beezawwee arabdoonni baay'inaan Itoophiyaa keessa deemaa yeroo ammaa kana. Namichi kiyyanatti agarsiisee har'a jechuudha. Innaa kun Itoophiyaadha naan jedhe. Innaa duraan waan biyya qabnu, waan mana qabnu,
waan namarraa dhalanne qabnu nusee natti fakkaata jechuudha. Waan kun bineensa wayirraa dhalanne nusee ta'ee ani waan inni isaanii naan galu gizee tokko gattaa'ee yoo laalu jechuudha bakka yeroo isaan nu ajajanii yeroo dadhabnee gadi teenyu dadhabannuun hin jedhanii gizee laalee jarri tuni sila akka namarraa dhalanneeyyuu ni beekuu laatan jedheen of gaafadha jechuudha ni mataan kiyya. Innaa wanni nani jechuu barbaadetti nuti biyyi keenya warqiidha namni keenya warqiidha qulqullinni biyya keenya warqiidha dhugaan isin jedhan akka biyya keenya biyyoota hedduu viidiyoodhanis nan laalaa saraatinyoota wal birattis wajjin hojjenna saraatinyoota hedduu wajjin jechuudha. Garuu በፍጹም kan akka Itoophiyaa hin jiru. Qulqullinaan nyaataan siraanni nyaataa nyaanni haalli nyaataa biyya keenya amma biyyoota bira nyaanni isaanii gizee tokko nyaata biyya keenya wajjin yeroo hojjetan baay'ee nyaata namaaf hin nyaatamnedha jechuudha. Kanaaf jechuudha an akka biyya keenyas hin jiru an akka nama keenyas hin jiru an akka sarraateenyaas hin jiru jechuudha. Biyyoota arabaa keessatti osoo sarraateenyaan hin jiraanne jarattiin ajaa'anii xiraanii turturanii bakka manni isaanii ajaa'ee jireenyi isaanii ajaa'ee bakka badaniiti jechuudha kan isaan jiraatan hundaafuu jechuudha. Beektanii waa'ee isaanii gizee yaadu gizee tokko gizee isaan kaan waa'ee keenyaa akkanaa sarraateenyaan tun hojiin beektu sarraateenyaan tun akkasii isheen tun akkana jedhani dhugaan garaa kiyyatti dhuguma jettuu hin jedhalaan dhuguma jettu nuti hojii wallaallee miti yookaan waan hojjennu wallaallee sun ta'an afaan haaraa nutti ta'ee namni haaraa nutti ta'ee biyyi haaraa nutti ta'ee nyaanni haaraa nutti ta'ee xixiqqooshii giraa bitti nu jedha malee dhugaa nuti hojiidhaan warqiidha. Namni shamarran biyya arabaa dhuftee shamarran Itoophiyaa taatee kan biyyaa baatee namni hojii osoo hin beekin biyyaa ba'a jedhee yaaduun nuti garuu akka kiyyaatitti yoo yaadu nuti waggaa 8 gaafa guunnu harmee keenyaa mana xarannaa buna danfisnaa waxii wadnaa tokko eeleyyuu hin tolchu jechuudha. Tokko hin dandeenye waan akkasii malee warroon shamara hin qabne eeleyyuu hin tolchiti daa'imti waggaa 8 jechuudha biyya keenyatti waan meeqa hojjenna gaafa waggaa 12 guunnummaa nuti bakka hojii hundumaa mana harmee keenyaa ni laqalladna ayyaanni yoo dhufe haala kamiin mana bareessina jenna waan meeqa sammuu keenyatti yaadna. Isaan garuu bakkuma ciisa sanitti ofitti haranii nyaatanii gara xiisa achitti gattuudha. Gizee deemuu barbaadan kana naa tokkos kan akkas naa godhi kan akkana naa godhi jedhu dhaltuun waggaa 25 kun kan waan tokko hin beekne jechuudha wadalli kun. Inna gizee uffatanii gadi ba'an waanuma nutsu gizee heeruman dhirsoonni isaanii amma yeroo baay'ee shamarree arabaa yeroo heerumtu baay'een turtu ni hiikamti jechuudha. Sababiin isaa gaafa jireenya keessa seente yoo sarraateenyaan hin jiraatini manni sun ni kosaa uffanni abbaa manaa isaanii ni xuraawaa waa baay'ee jira. Inni gizee isaanii qulqulleessine jibbeet mee kan biraa immoo kan tanarra fooyyefte wayii yoo jiraatte jedheet san hiikee immoo kan biraa fuudha jechuudha. Innaa kanaafi keenyaa fi kan isaanii guddaaf garaadha jechuun jaaladha. Egaa viidiyoo har'aaf qabadee dhufee kanuma fakkaata. Isinillee mee yaada irratti kennaadha. Isiniin jedha turtiin wajjin gootanii ulfaadhaa galatooma hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu.